abbaan keessaa obbo Kubbaan Laalleef nyaata madaalamaa nyaanne moo gaaffii jedhu wayii na gaafatee ture. So let's talk on that. Balansii daayitiin proportioniin isaa niwutirishinii barannee irraan fayyaan baradde asumaanii. So nutrition akka koorsii tokkotti fudhanne yeroo hundumaa vegetable fruitiin percentage 50 ta'uu qaba. Proteinii fi carbohydrate immoo percentage 25 ta'uu qaba. Daily namni tokko kan sooratu jechuudha. Yookaan torban keessatti proportionii kanaan kan deeme fudhachuu qaba. Itoophiyaa jechuun biyya uummatni waggaatti foon sadii nyaatudha. Isa asii of goyoomsinu miti guys. Addana nama 5 taanee afaanyi tokko waan akkas nyaachuun goyoomsina. Dadina. No, akkam beektaa? Ani football irratti haasofna fakkeenyaaf atamma fayyaan baradheettee nutritionii jettee ani immoo personally nutritionii dubbiseera. Dubbisuu qofaa miti blood type koo wajjin waan deemu dhaqee maal nyaachuun qaba kan jedhu ogeessa nyaataa dubbisee iskeejuliin naaf kennee nan nyaadha amman ispoortii waan hojjedhuuf jechuudha. Amman kana ibsuun irraan eegamu. Uummanni kun kana dhaga'uun irraan eegamu. Ani aannan adiidha jedhee uummata kanatti himuun irraan eegamu. Ani kanan siin jedhee nuti Arsenaal waggaa 22 waancaa nyaannee abbaan koo nyaata gahaa nyaanne waggaa 40-50 jetti. Kubbaa miillaa ilaaluun isaanii abbaa kee akka wanta inni nyaata dhorkee taasofte. So an pointi kubbaa wajjin wal argu deebisaa deemna malee dhattee kanan baradhe first year psychology inni uummata kana waa tokkoon fayyadu. An personally am film writer an university waggaa jalqabaa taa'ee birrii maatiin naa erganiin fiilmii barreesseen hojjedhe. Kana dhaga'uun fiilmiin koo birruu jaalalaa jedhama. Kanan godheen ani personally waa'ee koo haasa'uuf hin barbaadu. Baay'ee masqaloon anan invite na gochuu yaadee ture interview irratti. Bee haasa'uun barbaadu. Sa'aatii kana dhimma aartii wajjin abbaa barbaade wajjin wal falmuu nama danda'udha. Sigalee ramati akka warqee ibiddaan qorame nama darbedha. An biography mataa koo barreesseera. Garuu ani kanan siin jedhee waggaa 40-50 nyaata nyaanne jedhee abbootiin keenya orgaanikii nyaatanii abbaan koo kubbaa ilaaluun isaa hin jeeqneeni ijoollee dhiiraa 5 ofitti qabeetu sanbata waaree booda qidaamee waaree booda dhannee kubbaa ilaallee nyaata keenya nyaannee galla abbaa keenya wajjin maaf walitti attach goote abbaan kee nyaata nyaachuu dhiisuu isaaniif Arsenaal waancaa nyaachuu dhiisuu isaa maaf walitti fiddeedha gaaffiin koo short and brief sana deebisaa deemta malee dhaqee achi galee manaaman anyone doesn't care about it. Amma kan jennu footballii wajjin wal bira qabnaan ifati. Maaliifi sila waa'ee ulaa galaanaa jennaan ulaan galaanaa taayimii isaa wajjin waliin arguu jetteet. Kanaaf hamma White House hamma qe'ee warra Tiraampitti deemna hamma Obaamaatti deemna waan ta'eef taayimiin keenya sa'aatiin 4dha. Kanaaf aniif inni ammayyuu we are brothers bal'inaa dibeetii kana erga goone boodamu walagarree wajjin yookaan irbaata yookaan laaqanan si afeeraa. By respect goda dhugaa jechuun an personally eenyu iddoo kanatti akka tashamaa qaquuf hin dhufneen garuu aayidiyaan keenya garuu briefly namni waan dhaga'uu qabu garuu taayimii keenya fayyadamne lammaffaan nama aartii waan hin ta'eef jecha muraasaan ergaa dabarsuun barbaada malee naannaa ooluun qabnu itti fufi gaaffii nyaata nyaachuu nyaata madaalamaa sana keessatuun galiin itti fufi. Maal jara keenya bakka hundatti migira keessa galleen ta'u kaa ammash walaa dhaggeeffannaa ta'ush. Amma gaalaa yeroo sa'aatiin alaateetta. Miutii taateerta masqaluu asaarte yoo ta'e. Sa'aatiin alaateetta. So let's talk. Anaaf immoo carranaa kenni kaa. Arsenaal yees waggaa 22 nyaanne nyaachuunsaa nan gammachiisus nan gaddisiisus tarii nama gammachiisu qabaachuu danda'a. Nuti immoo waggoota 40-50 abboota keenyarraa kaane nyaata gahaa nyaanne nuti. Ani akka Afrikaatti naasaarala. Haasa'uuf immoo mirgan qaba sana. Sababni isaa heerri Itoophiyaa keeyyatni 29 freedom of expressionidha. Yaada koo ibsachuu nan danda'a. Sana haasa'uu nan danda'a. Maaliif nama hawaasa keessaa nama tokko waan hin ta'eef. Afrikaamti waliigala kan nuti ittiin beekamu tokko maal nutritionidha. Sana caalaa ajandaan nu ilaallatu jira. Isa nuti ittiin karaatti yaanee karaa cufnu caalaa isa nuti ittiin qullaa buusnu sana caalaa ajandaan nu ilaallatu jira. Nuti nyaata gahaa nyaachuu dhiisuun keenya IQ keenya irratti rakkoo fidee amma sachumatti gannu deebisaa jira. Dhalli namaa waa'ee jireenya isaatti dhiisee wanta kan biraa irratti xiyyeeffachuu gaafa jalqabu namummaa keessaa ba'aa deema. Nama kan taasise horiirraa gargar kan godhe har'a qofa nyaatee utaalee buluuf miti. Dhala qaba waa'ee dhala isaa yaada qotisuu qaba waa'ee qotisuu isaa yaada mucaa wallaaltuun tokko har'a turufte sooshaal miidiyaatti dabalamtee maal argiti
Maalidha kan isheen nurraa dhaaltu? Ati abiddaan qoramee bayetti. Dargaggeessa kan abiddaan qoramee baaru maal godhaarta? Yoon personaalis gaafadhatee jechuudha. So am gana sana ganaatti deemna gaaffiin qophaa'ee jira. Garuu nuti ajandaa buddeenaarran dabarree ajandaa faranjiitii fi ajandaa kubbaatiif amma kana irraafamnudha. There is my point. Waggoota 50-60 miti sirrees waggoota 5,000 erga waaqeef lafti uumamtee Afrikaan nyaata madaalamaa nyaattee aga har'aan geenye. Har'a Afrikaa keessa namoota miliyoona 300tu beelarra jira. Miliyoona 300 you can check it United Nations irra galte ilaaluu hin dandeessa. Biyya deeggarsa namoommaatiin jiraattu keessa teenyee ani deeggara abaluu tennee waan qullaa buusnuuf hin qabnu. Dura buddeen irra haa dabarru. Dura ofaa dandeenyu. Dura haa nyaannu. Waggootaa fi nyaata nyaanne nuti. There is my point. Bakka sirriidha kun nyaata har'ayyuu ilaammatu akkasitti yoo asii gadi baate namni buddeen si kadhatu meeqatu jira. Yoo baadiyyaa keessa deemte Itoophiyaa jechuun biyya foonni mana kee keessa jiraachuun ikkoo vaayibii manaa geeddara. Foon amma fakkeenyaaf namootni Kaanadaa jiran as jiraachuu danda'u. Maybe wantoota atakiltii wal qabatantu qaali taachitti. Or bargarii nyaachuun ikkoo jajaamarra. Arra kunutti bargarii akka nyaanne istoorii irra kenna. Bargarii gaafa nyaannu koo poosti guggoranna. Bakka bareedu deemne gaafa teenye nyaannu koo poosti guggoranna. Har'ayyuu ajandaan keenya buddeen irran dabarre. Wantootni alaa wanta amma kana wal nyaachisuun qabu. Ishi deeggaruun kee gaarii ilaaluun kee sirrii isa dhugaati. An nama kubbaa laalu gaaffiinsi gaafadhu nan qaba. An guyyaa tokko kubbaa laalinaa jedhee hin beeku. Nama kubbaa laalu xinneessee hin beeku. Kubbaa ilaaluun sirrii miti jedhee hin beeku. Enerjiin hin malle, bakki hin malle, anniisaan hin malle kubbaaf kennamuu hin qabu. Sana caalaa ajandaa irratti wal nyaannu qabna. Waa'ee nyaata yoo ta'e immoo sirrii nyaata madaalamaa nyaannee hin guddanne. Wanta sirriidha kun. Wanta nyaata guddanne hin beekna. Maali jaran biyyoo keessa jira maadda goota. Har'a Itoophiyaa fi Oromiyaa keessa namni meeqa seeftineetidhaan jiraachaa akka jiru Prime Minister gaafa Dr. Abiy aangootti dhufan nama miliyoona 27 namni seeftineetidhaan jiraataa amma qannasamaa qannafaa dhufee dheengadda miliyoona 3 irra jedhan namni miliyoona 3 har'a waa'ee nyaataa haasa'a. 3 million people look nama miliyoona 3 biyya keenya kun. Seenaa biyya biraas taasisaa miti. Afaan Prime Minister irraa dhageenya kana kaaduu hin dandeessu. Biyya akkasii keessa teenyee akka wanta jireenyi wal qixxaate isa waa'ee rakkina keenya tubsinaa immoo rakkinni hin obsamu hin furama hin haasofnasa. Rakkina deeqaa 90 wanti si dagachiisu iyyuu si ajjeesaa jira. Thank you. Amma ajandaa keenya alan baanu maskaloo daqiiqaa nu qabaa deemii tiimii daqiiqaa qabaa kaawunt daawun gochaa deemsisii because ani kanan jedhee sooshaal miidiyaan dhaloota kana ajjeesaan jiru hin jenneen. Inni rakkoo fi beela biyya kanaaf kubbaan miillaa akka biyya kanaatti 1998dha kan inni ilaalamu jalqabe. Harki caalu kubbaan miillaa biyya kanatti kan ilaalame 1998 yeroo Faransaay World Cup qopheessite faayinaalii irratti Faransaay Biraazil walitti dhufanii Faransaayimti nyaattedha kubbaan miillaa kan jalqabe. Itoophiyaan immoo Afrikaan immoo rakkoon ishee erga biyyi lafaa kun uumamteedha jechaa jirta. Ani immoo Afrikaan iyyuu kubbaa miillaa taphattee kubbaa miillaa fayyadamteetu biddeen nyaatteen siin jechaa jiraan immoo. Waa'ee Prime Ministerii kaasteettaa Prime Ministeriin uummanni biyya kanaaf seeftii neetiidhaan akka isaan jiraachaa jiran quba qabu. Kubbaa miillaa paaworiin qabu taanaan asirraa kiiloomeetirii muraasa gaafa deemtu sireedhaan dhukkubsataa baatanii deemuu jette. Birrii miliyoonni 50 ambulaansii 25 bita mootummaan qaraxan kaffalu waan ta'eef. Ambulaansii 25 oluu bituu danda'a miliyoonni 50. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa Arsii Negellee Arsiidhaa fi birrii miliyoona 50 kan isaan kennan torbee tokko duradha. Maaliif isa fuudhanii kubbaan miillaa kun nun barbaachisu jedhanii maaliif ambulaansii bitanii warri sireedhaan baataman maaliif hin hafne mootummaan barattoota nyaachisu kun mootummaan Prime Ministeriin deeggarsa adda addaa godhu from the beginning Prime Ministeriin ani akka kootti borfilannoo dhagaa an akka kootti maal namanaa gaafa gannaa yookaan gaafa faasikaa namoota walitti qabee kottaa kana nyaadhaa jedhee Prime Ministeriin biyya tokko dirqama nyaachisuu irra jira dhee yaadu. Ani kana namanuu Prime Ministeriin siistama hiyyeessitti jiraatu uumuudha malee ana namoota muraasaaf kennanii viidiyoo waraabuu miti aankoo jechuudha.
Kanaaf ani kanan siin jedhu maaliif mootummaan ati jettu kun kanatti galateeffachaa jirtu birri miliyoonii 50 nagallee arsiidhaa fi maaliif kennan? Maaliif beektaa? Okay, thank you. Amman deebistu gana na dhaggeeffadhu. We are in attention economy. Yeroo ammaa kana kan attentionii kee qabate daqiiqaa meeqa? Masqaloo daqiiqaa meeqa? Okay, baay'ee tasa dhugaa. Sirriitti cafacafadde. Okay, maaliif President Shimallis miliyoona 50 kubbaa miillaaf kennanii? Listen, maaliif beektaa? Yeroo ammaa kan economy qabatu kan attentionii kee qabatedha. Ilaal, yeroo baay'ee economiin addunyaa jijjiiramaa dhufe yeroo ta'etti qonnarraa, yeroo ta'etti indaastirii, yeroo ta'etti albuuda, yeroo ta'etti amma gaazii or nadaajirraa peetroodolaariidhaan mitire addunyaa guutuu kan walitti hidhe nadaajidhaa doolaaraantu walitti hidhanii namni nadaaji to'ate addunyaa to'ata. Har'a garuu namni attentionii to'ate addunyaa to'ate. Look, abbaan feesbuukii ilaa kan oomisha Afrikaan qabu garuu biliyeenera addunyaa kanaati. Bakka attentionii manamaatiin yoo laalte tiiktokiin kan chaayinaati mitire maal baay'ee daansima maal jala galaa kan dhaabbata warra chaayinaati. Maaliif tiiktokiin attention economy warra lixaa rukutuuf kan inni bocamedha itti yaadame. Monopoly of power jiraachuun qabu, maltii ta'uu qaba, bipolarity jiraachuu qaba yoo xinnaate. Biyyi sun attention qaba taanaan biyyi kunis attention qabaachuu qaba. Kana jedhameeti kan TikTokiin kireet ta'ee chaayinaan hamma kana dhiibbaa gooti. Okay, maaliif miliyoona 50 kennan President Shimallis? Maaliif beektaa? Dargaggeenni kuni yoo warra lixa harkatti kufee bor nama dhabnaa. Biyyaansi isa kan keenyaatiif hamaraatu. An gwaadha miliyoonni 500 kubbaa miilla Itoophiyaatiif har'a yoo ba'e birrii 5,000 nan kenna. Birrii 5,000 har'a nan kenna. Miliyoonni 50 har'an ba'a taanaan. Maaliif? Attentioniin kun gara keenyatti utuu deebi'ee fakkeenyaaf istaadiyeemii Abbabee kan Abbaa Biqilaatti utuu deemee taphatame birriin achitti kaffalamu kan keenyaa, birriin tikeetii kan keenyaa, nyaanni nyaatamu kan keenyaa, dhugaatiin achitti dhugamu kan keenyaa, birrichi numatti deebi'a. Amma garuu look, London keessatti Chelsea gaafa taphatu birriin sun achumatti hafa. Afrikaa guutuu amma fakkeenyaaf tapha akka kaleessaa birriin addunyaa guutuu wal guree dhaqee mandara Budapest jedhamutti attaraaqamame tikeetiinsaa nyaatni achi sireen sun. So ammayyuu attentioniin dargaggeessaa product Afrikaatiin hin qabamu taanaan Afrikaan dargaggeessaa kan jedhamu dhabaa deemti. Ammayyuu kubbaa irratti, fiilmii irratti, Netflixiin kan Afrikaa, indastiriin kubbaa of danda'e kan Afrikaa hin dhaabatu taanaan dargaggee sima gaafa Arsenaal waancaa nyaate sana Tunisiyaa fi Itoophiyaan taphatanii Itoophiyaan 1-0dhaan tumooti. Namni lafaa kaasan jiru. Yoonatu iyyuu hin beektu akka isaan taphatan. Kun salphina kun. Salphinadha kun. Kun salphina kun. Dargaggeessi hammi kun garuu waa'ee Itoophiyaaf Tunisiyaa dhisee dargaggeessa Afrikaa waa'ee isaanii ture kan inni gufaa ture. Attentionii sana biyya kanatti deebisuudhaaf Dr. Abiyyi qofa miti Afrikaa Yuuniyeeniin wanta irratti hojjechuu qabudha. Nutis kan keenya jaallachuu qabna. Atileetii keenya, kubbaa miillaa keenya. Amma garuu kan keenya dagannee ajandaan keenya kumaatamaan adda citeera. Neetworkii ta'a. Dargaggeessi taalentid ta'ee kubbaa miillaadhaan kallattii haa qabatu ammayyuu sirriitti invest irratti ta'u. Sababni isaa we are in attention economy. Kan attention kee qabate economy addunyaa qabate. Kanaaf irratti hojjetamuu qaba. Thank you. Atamma kan jechaa jirtu kubbaa miillaa isa biyya alaa maaliif ilaaltuudha? Miti? Maaliif ilaaltu miti maafitti maraattuudha. Eeyyutu maraat. Maafitti maraattuudha malee. Eeyyutu maraat. Okay. Amma listen. No, ala amma akkam ta'e beektaa? Ala bal'ina akkam ta'e beektaa amma dibeetiin keenyi. Seerrii kumsa. Ala akkam beektaa? Anamma daqiiqaa shallaadhee fi taa'ee gaafa naggeeffadhu deebiin kennu gaaffii ani gaafadhe wajjin tootaalii amma yoonaa maachiin goone. Ani kanan jedhee. Yeroo akkasii maal goonaa? Yeroo akkasii wanti nuyi goonu irra deebitee gaafachuu dandeessa siin deebine yoo ta'e jechuudha. Daqiiqaan immoo akkasitti immoo hin bulla kalaama
inni daqiiqaa 5 fayyadamee gaaffii kan biraa deebisaa deema taanaanii an ganaa yeroo inni jalqabu pooyintiin dubbachuu barbaadu nan beeka amma tiiktookiin kan chaayinaa ta'uusaa namni hin beekne hin jiru aannan adii ta'uusaa namni hin beekne hin jiru waa'ee feesbuukii waa'ee eelan waa tokko amma gaaffii keenya hojii walitti hin waan kanan jedhee Why attentionii dargaggeessa Afrikaa keessatti hambisuudhaaf ammayyuu ganaa investimentii biraa gaafata. Yes, miliyoona 50 miti 500 invest ta'uu qaba. Dr. Abiy meetira 100 Finfinnee keessatti kan meedaan ijaarameef maaliif? Maaliif ilaalla nuti maaf hin taphannu? Ijoolleen isti nama Itoophiyaa bi tokko achi taphataa Oromoo jira laata? I don't know, maybe namni jira. Yaa tokko qabdu. Tokko qabna. Anyways, akkasa goonu. Kumsa beeli. Wallaggeeffannaa fi al tokko walitti deddeebisuu qofaatu hin taane yaada kumsaan gaafatu sirriitti clearly wanta keessa kee jiru qulqulluu isaa yoo lafa kaa'uun danda'ame gaariidha. Kumsaan immoo yaadanni akka deebiitti sii kennu sirnaan dhaggeeffattee qabxii qabattee naan deebine waan jettu yoo qabaatte immoo irra deebiidhaan gaafachuu dandeessaa yookiin immoo naan deebine jechuu dandeessaa. Inni Muhammad danda'e deebisee arga jedhee waan kan biraa waan itti dabaluun qabu waan ta'eef irra darbuu dandeenya jechuudha. Maaliifin siin jedhee beektaa? Akka kanatti itti bufnaa gaaffiin silaa siin deebine yoo ta'e qulleessi. Hin deebine hundi isaayyuu hin deebine maaliif hin deebine maaliifi nyaata madaalamaa nyaannee waa'ee Arsenaal maal nu gashee so nuti Arsenaaliin ilaaluu yoo dhiisne nyaata madaalamaa sanaan argannaa jedhee amanaa jiranni. Akkasidha mitiire? Maaliif beektaa maaliif atamma torbeet sa'aatii meeqa hojjetta dargaggeessi kun dafinuu hamma jimaataatti hojjete qidaamee waaree booda sanbata yoo bashannane si wajjin wanti tinaansaa walitti dhufe hin jiru. Gaaffii ani si gaafadhe immoo nyaata nyaachuu dhiisuudhaaf abbaan kee nyaata nyaachuu dhiisuudhaaf Arsenaalii fi Yuunaayitediin yakkamaa goote rakkoo biyya kanaaf itti gaafatamaa yeroo hundumaa yeroo dhuftu atama tiraata achirra taasoftu baay'ee isaa ilaaleera. Just wantootuma hin beeku dubbatti irra deebitee dubbatti. Amma immoo kanan jedhee erga hamma kana fakkeenyaaf Tiraampiin ilaalaa jetta atama Tiraampiin ilaalee kubbaa ni ilaalash. Tiraampiin ilaalaa jette ni ilaala maskaroon akka Tiraamp ilaalu beekuu dhiisuu danda'a. Gaaficha akkasa adaamnu kumsa. Kumsa dhiifamaa wajjin. Amma wanti nuyi goonu yeroo nammaa yeroo kumsaan itti gaaffii bal'inaa gaafatudha malee yeroo ofii keetti yaada laattu miti. Bal'inaan yeroo itti gaafatu qabaatu immoo deebii kennita. Yaada bal'inaan ati keessa turtu so waa'ee nyaataa irratti naan deebine jechaa jira waan ta'eef bal'ina. Gabaabsiiti daqiiqaa tokko keessatti waan jettu jedhiiti gaaffii itti aanutti siif darbuun isa booddee. Kubbaa miillaa ilaaluutu rakkina nyaataa fide miti. Afrikaan guyyuu ajandaa nyaataa irraan dabarree akka Afrikaatti nama miliyoona 300 nama nyaatu qabna. Itoophiyaa keessa seeftineetiin kan jiraatu nama miliyoona 3dha. Nuti waggoota 10 yoo duubatti lakkoofne seenaa nuti ittiin kaanu garbummaadha, agabuudha, waraana, beelaa. Listen, koo ajanda energy dargaggeessa kanaa kan deserve godhu rakkina keenya malee kubbaa jireenya keenyaaf faayidaa tokko hin buusne miti. Dargaggeessi bara dargaggummaa isaatti bashannana qofa miti waan isa fayyadurratti xiyyeeffachuu qaba. Cubbuutu goote iyyuu ni nyaa'a. Koo energy namni kun kubbaaf kennamuun gaarii miti. Rakkina keenya utuu anniisaa kana gara keenyatti deebisnee jijjiiraman finnoo nuti kukuusamuu miti. Maaf dura qabatama. This is my answer. That's it. Kumsa gaaffii kan biraatti darbuu dandeessa. Anamma kanan jechaa jiru fakkeenyaaf deeggartoonni kun waggaa 22 keessatti guyyaa tokko yaa'anii gammadan. Siigalee ramti. Bultee kaatee gammachuu kana ni ibsattaa miti. Warra gaaficha yaa'e irratti tokkoffaa kubbaa deeggaruudhaaf namni hundumtuu kubbaa beekuu hin qabu. Kubbaa xiinxaluudhaaf, kubbaa akka siyaasaatti haasa'uudhaaf, kubbaa joornaalistii futboolii ta'uudhaafidha. Kubbaa diippilii kanatti beekuu qabdu malee namni tokko baay'een isaanii namoonni homaa tokko hin beekne jiru jettee leeval goote. Anamma guyyaa sana guyyaa Arsenaal waancaa nyaatee qaamaan naqeera. Waggaa 22 booda guyyaa tokko ta'e waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf 2000 fi
specific risaa yoo irraanfachuu baadhee guyyaa addi bilisummaa Oromoo biyya kana dhufee nama hundumatu dhaqee simate. Nama hundumatu yaa'ee baga nagaan dhuftanii gammachuu isaa ibsate. Sigalee addi bilisummaa Oromoo erga biyyatti deebi'ee yeroo hundumaa namni ba'ee dhaqee celebrate godha jechuu miti. Sigalee takka simateera waan ta'eef. Kubbaa miilaa waggaa 22 booda Arsenaal waancaa nyaateef guyyaa tokko namni kun ba'ee yoo sangaa qalees yoo gammadees even dargaggoota waa'ee kilaba keenyaa mari'anna jedhan fakkeenyaaf nan beeka ijoolleen Naqqamteetti waa'ee kilaba kanaa mari'anna jedhan intentioniin isaanii achi booda maalidha hojii tola ooltummaa hojjetanii magaalaa qulqulleessanii haranii hojii gaariidhaaf walitti qabaman maqaa kilabichaatiin argite waan poozitiif ta'ee godhan dhaqanii atis namaa chaaritii dhaqanii dubbisanii kumsa dhiifamaa wajjin ammas yaada haasaa jirta malee gaaffii gaafachaa hin jirtu. Kanaaf gaaffii akkati gaafattuun barbaada. Gaaffii baay'ee akkati neeresineef jedheen yeroo itti haasoftu bal'aa waan jiruuf jechuudha. Inni yeroo si gaafatu. Kanaafuu gaaffii kee akka gaafattu barbaadeetan. No, ani gaaffii gaafachaa hin jiraam. Gaaffii maaliif gaafachaa? Gaaffii ani si gaafadhe. Guyyaa sanaa. Yaa inni neeresite jedheetan neerete waan ta'eef yeroo. Guyyaa Arsenaal waancaa nyaatee biyya kan biraatii ba'aniiru jette. Afrikaa qofaadhaa ba'anii guyyicha. Kanuma gaaffiin kee? Ba'uun isaanii immoo rakkoon isaa maalidha? Halkan sa'aatii 6tti ba'anii yoo gammadan. Ani specifically yeroo isaan itti guyyaa sana ba'an bilee milgoon hin qeeqne. Kanan qeeqee waliigala miirri kubbaa miillaatiif jiru biyyoota kaanii wajjin tokko kan jedhuun gaaffii banaan dhiyeesse. Kanarratti immoo deebisii kenna. Tokkoffaa. An kan hin qeeqe ishi guyyaa ba'an iyyuu isa dhugaatti maal ani samma nama miti. Tarii baru wanti bakkee keessa naffisisu koo natti dhufuu danda'am gammachuudhaan. Maaltu beeka? Tarii dargaggeessa ofitti deebi'e yoo hin arganis bakkee keessa gammadaan fiigataa qofaa koon ta'a malee. Garuu waa tokko sitti hima. An kan hin haasaa jiru it's all about collective consciousness. Consciousness amma hubannaa nuti akka waliigalaatti qabna. Maal jara keenyaa Feesbuukii isintu kireeffate. Dargaggeessi dhufu amma tokko kanaan jette ani amma kanatti guddisuuf mucaadaa isa dhugaadhaan maal namni amma yoo taphi tokko qidaame sanbata jira ta'ee daqiiqaa 90 dhaqee waan sana teessee enjoy gochuuf rakkoon qabu. Dhugaa rabbii annaan godha kana waggoota muraasa booda jechuudha. Social connection waliif jecha kubbaa nan ilaalaan. Garuu waa tokkoon sitti kamisa jimaata jersii isaa uffadhee minaan jedhu number 2. Kumsaan waa tokkoon si gaafadha boodarratti. Gaafadha. Nama sa'aatii 24 keessatti si'a 20 waa'ee taphaa poost godhe maqaa wajjin sii kennuu nan danda'a. Nama hiriyaa kee ta'e nama wajjin mention gootanii haasoftan. I was checking on your social media. Utuun cheekii godhuun argi. Kan hin haasa'aa jiru waa'ee enerjii waliigalaati. Ammatu Chaayinaa deemte. Eengadda akka kana ta'aniiru. Ameerikaatu deemte. Dubaayinutu deemte. Barattuun tokko iddoo itti hojjennu Dubaayidhaa namni guyyaa sana yaadate iyyuu hin jiru dhugaa rabbinaan jechaa turte. Nuti maali jara keenya waama nu maraachuu hin qabnu waama teenya yaadnu hin qabnu isin warri social media influencerii taatan warri fuula qabdan warra fuula keessan namni beeku ijoollee kana enerjii isin nyaachistanidha kan boollatti naqaa jiru. Hojjedhaan jettaniini muuxannoon qooddanii fi maal hojjettu maaliin jiraattu wanta sana irratti maaliif karaatti nagarsiistanii namni karaa wallaalee ijoon jiru kumaatamaantu jira. Waan ati salphaa gooteetti hin jiraattu nama tokkoo fi golden idea bakka isaaf jechi kee tokko nama tokko encourage gochuu danda'a. Jireenyi ilma namaa bashannana qofaa Facebook isin bashannana qofaaf fayyadamtu maaliif gaarummaatti hin deebisnu ani ingiliffaan barsiisaara amma hin danda'u wanta hin beeku godhaan jira. Easy voice adda baasuuf hin danda'a. Mana miidiyaa keessaa qacaramee riippoortara ingiliffaa ta'e hojjedheen itti fide wanti kun ijoolleen fayyada jedhee mana musaa dhuunfaa keessaa barsiisee sooshaal miidiyaatti fide hin jaallatame. Daasi utuu gaarii hojjettee wanti jaallatamu baay'eedha. Maaliif sanan gootanii enerjii wal fakkaataa nuti qabnu maal fakkaataadha malee isa dheengadda baatanii bakka keessa fiddaniif. Dogoggortee taasisti. Maal dogoggortee? Tokkoffaa namni tokko leebel ta'uu hin danda'u. Namni meenshin na godhee personaalii sa'aatii 24 waa'ee waan kubbaa miilaa kan haasa'eef namni hundumtuu akkas hidhachuu hin dandeessu. Anama fakkeenyaaf to the minimum si galee ramni torbeetti daqiiqaa 90 kubbaa ilaalan.
Sigaleerabni. Torbeetti daqiiqaa 90 taayimii reediyoo dhaggeeffadheen beeku. Haasaa biyya kanatti haasa'amu waa'ee kubbaa miilaa guyyaa tokko dhaggeeffadheen beeku. Sooshaal miidiyaa irra yoon galee tiraanisfarii taanaan Faabrizio Romaanoo dubbiseen yookaan Chris Whitley peejii Arsenaalii hojii warra fooloo godheera isa dubbiseen nan fixe. Atamma maal gochaa jirtaa? Dubartiin tokko dhaloota kanatti hin dahaasa isheen jettee isa fuuteetu dubartii isheen sun rakkoo mataa ishee mucaa ishee qimmiddee guddisuutu qabdu sigaleerabni rakkina mataa ishee fuutee sooshaal miidiyaa kana wajjin walitti hiite. Oromooni dargaggeessi akka jenereeshinii kana dinqisiifadhu waan hin qabu. Jireenya akka kana mi'aaye ati ko namoota ati beektu sanatu maybe fiitii miti ta'a. Namoota ati beektu sanatu sammuun isaanii ga'umsa hin qaban ta'a. Ani namoota ciccimoo namoota dandeettii qaban an hojii aartii irratti yeroo hojjedhu ani Waaqoo Geetaachoo gaafachuu dandeessa sa'aatii 72 utuu rafiin turree beenna sa'aatii 72 because maateriaalii sana reent goonee hojjenna waan ta'eef sa'aatii 72 jechuudha. Atamma kana dura enerjiin kubbaa miilaa akka wanta inni baay'ee negatiiviteetti ammas immoo jijjiiramte anu kana booda ilaaluun barbaadaa jetti. Akkamitti ilaalta kubbaa miilaa enerjii amma kana Tiraampiin ilaala ani maafan ilaala Obaamaa in ilaala maafan ilaala jechaa baatee har'aas geessee gara fuulduraatti ilaala yoo jettee soo ati harka kennachaa jirtaa jechuudha kubbaa miillaadhaaf. Saanaa galaan jirana gaaffii nama ibsa masqaluu. Ibsa sii kennan jira. Gaaffii ati gaafatteetu maal Kumsa. No. Don't clarify. Amma an gaaffii kanan si gaafadha. na gaafat. Gaaffiin qaba. Jalqabarratti Daki. personally nama kubbaa jiru. Akkasa goonu beelaal tokko. Akkasa goonu. Kumsaan gaaffii gaafatee xumureera taanaani. Intu murreen maal yoomin jalqabeen? Ati gaaffii gaafachuu dandeessa bal'inatti fuftee. Garuu gidduutti dabaree goone rakkoo. Ibsa bal'aa yerootti laattu. Adeemsa al tokko. Kanaafiyyuu ishi bal'ina gaafachuu dandeessaa. Daqiiqaa 3 goone irrashi yeroon akkasitti deemuu danda'a waan ta'eef daqiiqaa 3 goone. Lalisaadhaaf carraa kennin lalisaa waan ta'e dubbachaa jira. Jara keenya muraa ooluun guuraa ooluudha jedhanii amma I think akka yaadutti misunderstandingiin waan jiru natti fakkaata. Bal'inaani ejjennoo kubbaa irratti qabu wayiitu ibsee fakkeenyaaf kubbaanii hin barbaachisuu kubbaa ilaaluun yeroo gubuudha yookaan immoo hojii dhabuudha akka waan inni jedheetti kan sheeppi ta'ee kana jedhe moo kam jedhe inni kumsaanis akkasitti hubate jedhee yaada. Kana erga ejjennoo isaa ibsee booda utuu wal falmame gaarii natti fakkaata malee akkaataa bal'inaan jechaa jiruuni kubbaa ilaaluun gaariidha garuu humna keenya guutuu irratti qisaasessuutu sirrii mitii fakkaata amma akka inni taasaa jiru. Akkitti sheeppi ta'ee jiru immoo ajandaan kun kubbaan barbaachisaa mitii fakkaata. Waan kanatu ejjennoo isaa ibsee irratti wal falmitanii moor bareeda ta'a jedhee yaada ulfaadhaa. Thank you. Lalisa, thank you baay'ee. Jalqaba irratti ani nama namaati akka nama kubbaa jibbuutti miyuutii I think sagalees deebisaa astii miyuutii godhaa warra akka nama kubbaa jibbuutti sheepidi ta'uun koo ana hunatti hin tolu kubbaas hin jibbu taphadhaan tures. Number 1. Jalqaba viidiyoon vaayiraalii baate abbaan barbaade waancaa nyaatu ana dhimma koo miti. Ala kanuman jedhe. Dhimma koo miti isan jedhe irratti namni maaliif amma kana namatti duula. Dhimma koo mitiidha. Tarii Ingiliffichiin beekamu ta'e it's none of my business jechuun dhimma koo miti jechuu kooti. Kumsaan kan irratti deebinaa laatta. Namni tokko kubbaa ilaaluun dhimma koo miti yoo jedhe deeggartoota kubbaa miillaa hin mufachiisa. Number 1. Number 2. Ani guyyaa tokko kubbaa ilaaluun sirrii miti hin jenne, kubbaa hin ilaalinaas hin jenne, ani kubbaa ministeerii miti, kubbaa ministeerii Itoophiyaa keessa hin jiru, sport ministeerii miti, prime ministeerii miti, aangoo isaas hin qabu eenyuun iyyuu dhorkuu hin danda'u. Garuu enerjiin kubbaaf kennamaa jiru sirrii miti. Waa'ee kubbaa dhiisaa walumaa gala
bashannanaaf kan kennamaa jiru sooshaal miidiyaa irratti dubbanneerraa why not mana pulii dhaquu yuumaan ta'an sun dargaggeessi inerjii isaa lafa itti kennuu qabu sirrii miti haala nuti adeemaa jirru nuti immoo ilma namaati ijoolleen dhufanii nutti dabalamaan maan nurraa dhaalu nuti immoo har'a akkamitti jireenya keenya qajeelfannaa ilaaluun sirriidha garuu ani jireenya kootti ishi kumsa to the point deeqa lama gidduutti naa deebis an dhimma koo mitachuun isin mufachiisaa lammaffaa ana kubbaa in ilaalinaa jedhu yookaan kubbaa ilaaluun sirrii miti jedhu dhageesseetta naa deebis. Okay. Abbaan fedhee yoo nyaate dhimma koo miti jette. Dhimma kee ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu iddoo sanatti kan dhufte ati akka namaaf barnoota kennutti wantoonni jalqaba irratti wanta dhimma koo hin taane irratti aan koomantii ilaallu. Wanta dhimma koo hin taane irratti koomantii ilaallu. Kanamma atamma akka nama dhimma qabuuttidha kan deddeebitee dubbatte. Kanaaf ati dhimma koo miti ani kubbaan ilaalu yoo jette mirga keedhaan mirga kee siin kabaja. Kana miti namni ilaalcha siyaasaa biyya kanaan iyyuu namni wal ajjeesuu iyyuu hin qabu amma jedhutti nama malee ani asii baatee kubbaa miilaa dirqama waan nuti ilaalii siin hin jenne dirqama deeggaruus qabdaa siin hin jenne. Garuu ati kan goote intanaatti yoo mukti galees minaamin jettee jechoota negatiiviidhaan dhufte jalqaba irratti. Jechoota negatiivii jechoota haarsha ta'an isaan dhufte lammaffaa irratti gaafa dhufaniis informationii ati kenniteetu informationii laatta ofii kee immoo deebii laatta. Deebiin kee immoo deebii dogoggoraadha. Deebiin kee deebii dogoggoraadha jala mureensutti hima. Dubaay maybe hojjettuu manaa tokko sitti himuu dandeessi Dubaay keessaa manaa hin baane siin jechuu dandeessi. Garuu guyyaa Arsenaal nyaate England keessatti celebrate godhan taanaan England kilabii isaaniidha mitiire kilabii isaanii waan ta'eef har'a amma fakkeenyaaf paaraadii Arsenaal ummata miiliyoona tokko tuqaa shantu ba'ee naannaa Emireetsitti North Londonitti celebrate godhe miti. Inni mirga isaaniidha. Tilas jaarsi waggaa 90 hanga dargaggeessa waggaa 5 maraatu ta'e miti kubbaa miilaadhaaf kan inni ba'u. Paashiniidha miirri sun dirqama si keessaa galu hin jenne garuu amma akka haasaa kee ammaatti kana booda ilaaluun barbaada sooshaal konnekshinii uumuun barbaada gara jedhutti dhufaa jirta so gaariidha achi bira hin geenyu namni iddoo kanatti afannifamu jedhee hin jiru. Garuu chaayinaa keessatti kana godhaniiru gaafa jettu eeyyee godhaniiru. Chaayinaan mootummaan chaayinaa iyyuu Arsenaaliin baga gammaddan kan jedhu poostarii Arsenaaliin godhee chaayinaa keessatti celebrate godhaniiru. Biraazil keessatti godhaniiru sayettee fi Biraazil keessatti maaliif hin godhanii? Biraazil keessatti maaliif hin godhanii? Biraazil tiimii ofiisaa Saantos, Fluminense, Palmeiras tiimii of danda'ee biyya isaanii keessatti garee qabu. Garee sana deeggaranii dhabamu. Sigalee. Biyyoota Afrikaa kana keessatti immoo kolonii kuni baay'ee kolonii hojii wanta walitti dhufu miti fuutboolii ilaaluun. Inni even atamma kubbaa miilaa teessee ilaalte Arsenaaliin maaliin fayyada amma addana taa'ee ilaaluu kootiif. Arsenaaliin maaliin fayyada? Akkamitti na koloneeffata? Sammuunii dargaggeessa Afrikaa gaafa jettu maali akkamitti na koloneeffata ana? Amma fakkeenyaaf namni tokko uffata Arsenaaliin uffachuu danda'a. Torbee guutuu uffachuu danda'a. Isa dhorkuu hin dandeessu mirga isaadha waan ta'eef. Sigalee waggaa 22 keessatti halkan tokko hirriba koo ofirraa kutee sa'aatii 6tti ba'ee yoo celebrate godhee maal isaa wajjin walitti fiddeedha ati. Jira miti akka keetti koo namoonni sa'aatii kubbaa miillaa sanatti hojjetanii jechaa jirtati. So sa'aatii kubbaa miillaa sanatti waan dabalataa ati hojjettee agarsiisuu danda'uu qabda. So dargaggoota hiriyoota kee ta'aniif fakkeenya ta'uu qabda. Kubbaa miillaa keessatti waa'ee kubbaa miillaa, waa'ee harmanii, waa'ee riziiliyaansii boodanitti dhufan faayidaa kubbaa miillaatti isa bira hin geenye. Garuu inni ammaa mirga keedha. Aannan ilaallatu jechuun mirga keedha. Garuu deddeebitee irratti haasa'uun kee immoo wantichi na ilaallata jechaa jirta. All right. So ani kubbaa ilaalinaa hin jenne number 1, number 2 dhimma koo mitachuun deeggartoota kubbaa miillaa argate that's good. Deeggartoota Biraazil keessaa maqaa dhofte sana immoo ani hin beeku I think namni baay'een isaan manatti waan beekan natti hin fakkaatu. Akkas taanaan isinis yeroo Qiddus Goorgis bunnaa afaan nyaatan baanee celebrate gochuu akka qabnu nutti himte san isinirraan eegaa warrumti dheengadda baatan ammas ba'uu qabdu yaada jedhuun qabaa.
isa biyya keessa celebrate hin godhan maaliifi hin madaalu ni biyya keessa hin madaalu ani kubbaa keessatti wal arrabsu wal loluu dhagaa walitti darbachuu isa jedhutti waliin galuun anammasii galee an futboolii dhaggeeffadhu. Gaaffii qaxxaamuraa manaa dhufu qaleenyaa dhiyaate yoo kan deeggartu ta'e deeggartoota keessa warra sitti wal arrabsaa sooshaal miidiyaatti wal arrabsaa bayii wal falaxaa olummaa itti. Wal falaxuu gaafettu. Yaa namni du'eera kubbaa irratti as labu ollaa kee oduudhaan darbeera tarii hin nageenye ta'uu danda'a. Aan hin nageenye. Isaa tarii mana dhugaatiitti anama fakkeenyaa fi. Dhaga'uu turtee yoo garbummaa sammuu tokkodhaa kana dhaga'uu qabda turtee utuu kana dhaga'in waa'ee Arsenaal dhaga'uun fedhi. Listen, kaleessa Gondar Yuunivarsiitii keessatti utuu ijoolleen tapha Arsenaaliif PSG ilaalanii boombiin dhoya akka inni nama lama ganama kana reeffa isaanii fe'ame dhageesseeta. Boombicha kan noo seenyudha. Kan isin nutti maka utuu isaan galma kee ilaalanii gaafa Arsenaalitti gooliin galuuf findaataa namni. Look, waa'ee biyya keetii irraanfattee kana dhaam. Suuta jedhi ka suuta jedhi. Atammaa dhaggeeffadhu. Qo'ee dhaggeeffadhu. Kana dhala. Waa tokko istimoo dhaggeeffadhu kumsa. Namni. Gidduu beel bal'ina al tokko bal'ina. Gareen kuni tokkoffaa miirarraa bilisa ta'utu irra jiraata. Ammas akka mata duree keenya sassaabannee akka irratti mari'annu kan barbaadamu inni kubbaan miilaa Awurooppaa kilaboonni beekamoon dargaggoota keenya biyya kana keessaa iyyisiisaa jiran sirbisiisaa jiran kuni inerjiin humni dargaggoonni keenya kilabii Awurooppaatiif kennaa jiru kun himalamoo himalu kumsaan muuxannoo dhuunfaa isaatii duwwaatu hin taane akka waliigalaatti haasa'e gaariidha. Bal'inaanis immoo akkuma kana miira keessa galuudhaan utuu hin taane raashinaalii taane faayidaan isaa maanni miidhaan isaa maanni. Bal'inaan maaliif morme? Kubbaa miilaa irraa jibban qabdu taanaan kubbaa miilaa Awurooppaa sabni keenya dargaggoonni keenya akka kanatti deeggaruu isaanii maaliif mormite? Parsonaaliitu gochuu dhiisne jeeneraalii akka waliigalaatti goonee miirarraa bilisa goonee qoosaa fi waan biraarraa bilisa gooneetu akka kanatti hin mari'anne gaarii natti fakkaata. Ammas to the point akkasin gootan kan hin barbaadu maanni bal'inaa gaaffii gaafachuu barbaadde gaafadhu. Kumsaanis kallattiidhaan gaaffiin si gaafate qofarratti xiyyeeffattee qabxii kee qabachaa deemuun gaarii. Kun namoota 2,900 ol asirra taa'anii nu daawwachaa jiraniif qabxii isaan keessaa fudhatanii deeman kaa'uufiin nurra jiraata jechuudhaas lalisaan faas jiru waan ta'eef daayirektii nu gochaa deemu. Kanaafuu miirarraa bilisa haa taanu akka waliigala biyya keenya irratti xiyyeeffannu. Okay. Tole gara gaaffii kootan darba miutii naa godhaal tokko. Kumsaan kubbaan laaltaa, hin deeggartaa, hin jaallattaa, akka jaallattuu hin mul'ifattaa miidiyaa hawaasaa kee irratti dhoobda. That's fine. Si yaadachiisuuf ji'oota tokko darban keessatti walitti fufiinsaan yeroowwan 20 waa'ee kubbaa poost gooteetta. Mee 31 April 31 kaasee haga Mee 31tti lakkaa'uu dandeessa. Si'a 20. Hiriyaan kee tokko sa'aatii 24 keessatti si'a 20. Sa'aatii 24 keessatti si'a 20 waa'ee taphaa barreesseera. Ani immoo kubbaa hin ilaalu yoon ta'e. Kubbaan na jeeqa yoo ta'e. Yeroo ammaa kanatti kubbaa caalaa jireenya koof kan barbaachisu lafa jira. Inerjii koo amma kana ga'u daqiiqaa 90 miti daqiiqaa 9 kennuufii hin barbaadu jedhee yoon bahee dubbadhe warri kubbaa akka kee ilaalanii fi fakkaattonni kee maaliif nama arrabsu? Miirri warra kubbaa ilaalanii maaliif akkas ta'e? Sooshaal miidiyaan kunii isin qofaaftu bocameeoo kan keessan qofaa akkuma jaallattan akkuma poost godhattan gaafa isin sirbitan isin ittiin dubbanne gaafa isin dhugaadhaan dhimma koo miti jedhee raaman gammaduu hin dandeessu. Garuu namni tokko immoo yaada faallaa qabate gaafa ba'uu maaf namarratti duultu? Nyaata gosa tokko duwwaatu jira. Filannoon tokko qofa maaliif jettu? Dhaloonni dhufuu filannoo jiru 2-3 filatee gara goreetta goru sooshaal miidiyaan numatu kireeffate kan keenya qofa maaliif jettu? Kana naa deebisi. Baay'ee galatoomii.
tokkoffaa anaani twist gochuuf hin dandeessu. Jalqabuman sitti hima twist gochuu hin dandeessu. Gaaffii pooyintii kee wajjin atamma kan jechaa jirtu ani bal'inaanii Ingiliffa dogoggora barsiisa taanaanii dhaqeen yookaan maaraakii Ingilishii yookaan dhaabbata Ingiliffa kan biraa maaliif akkas dogoggora barsiistu jedhee gaafachuu akka hin qabuttidhaati. Kan gaafachaa jirtu. Boombii kaleessa dho'e jettu sababa siyaasaan haa dho'u, sababa jibbaan haa ta'u yookaan qaamni ta'e waan ta'eef fayyadamu kubbaa miillaa itti ilaalanii darbatanii eenyu darbate jennaan isa situ natti himuu qabaa. Labuutti namni wayii ajjeefame maaliif ajjeefame jennaan isa situ natti himuu qabaa kan jechaa jiru siidha. I'm sorry. Kun totaalii kubbaa miillaa nuti mari'annu sana wajjin wal hin argu. An fakkeenyaaf sirbaa ooltu jetti aan dhaladhee sirbeen beeku sirbinaan eeyyamamu waan faarfannaa malee jechuudha. Kun istaandii mataa koodha. Namni kan biraan dirqama kootu sirbii yoonaan jedhee aan dhaqeen sirbuuf namicha sanaan immoo hin sirbiin jechuu hin danda'an. Namni kan biraa yoo si arrabse abalumaaf na arrabsite jettee dhattee gaafachuudha qabda malee ati asitti fiddee dhuftee anaanii maaliif sooshaal miidiyaa irratti anama waa'ee kee fakkeenyaaf yeroo darbe dhageera miti namoonni liinkii keenatti erganiiru. Waa'ee kee maxxansineen mucaan kun dogoggoradhas hin jenne mucaan kun sirriidhas hin jenne ilaalcha mataa keedha callisee hin darbeen nan ilaallatu waan ta'eef. Because Arsenaalitti maal galuu nan ilaallatu waan jetteef jechuudha. Maaliif nama arrabsu seette namni hundumtuu maqaa ofiisaa bakka bu'a. An obboleessa kooyyuu abbaa qofaadha kooyyuu bakka bu'uu hin danda'u. Maatii nama tokko keessaa ilaalchii fi haasaan namoota hundumaayyuu garaagaradha. Kanaaf namaanii maaliif nama arrabsu deeggartoonni kubbaa miillaa jara sana warra si arrabsan barbaadi argadhuuti maaliif na arrabsitanii jettee gaafachuudha kan qabdu malee ani si arrabseera bal'ina. Kumsaan si arrabseera. Amma waa'ee enerjii waliigalaa isaarra malee kumsaaf bal'inaanumaa walitti hin qaban. Enerjii waliigalaa irratti ani faayidaa kubbaa miillaa ilaalamuu qaba. Kubbaa miillaa celebrate ta'uu qaba. Kubbaan miillaa irraa baratama. Kubbaan miillaa saayinsiidha, fiiziksiidha, keemistiriidha, diinagdeedha, qabsoodha, siyaasadhaa siin jechaa hin jiraan kubbaan miillaa. Ilaalamuu qaba. Gaafa injifattu immoo rizaayilansii waggaa 22 turte keessatti celebrate goota. Bu'aa ba'ii kufaatii achirraa baratta. Hin dandeessu jedhamu lammaffaa baatee dhuma irratti injifachuu harmanii irraa baratta. Kubbaa miillaa irraa siin jechaa jiraman. Harmaniidha. Kubbaan miillaa jaalaladha. Maarre amma gaa. So ilaa akka nama miira isaa kana kabajatuutti namni tokko immoo lakkii ana kubbaan naan ta'u jireenya koonnaa ta'a. Dhaloonni dhufus kana beeku qaba. Filannoo tokko qofa miti. Mucaa waggaa 14-15 ta'ee yoo bilbila harkaan gaate feesbuukiin gubbaa amma jiraatti yooma kubbaa qofa ta'ee jireenyi sanumatti fakkaata. Nuti immoo ilma namaatii ijoolleen duuba keenya jiranii miliyoona 40 miliyoona 55% 42 staatiksii Itoophiyaatu kun. Ijoolleen waggaa 14 gadii tiineejar tarii obboleessa xinnaa yoo qabaatteen beekta. Tiineejariin waggaa 10 tiineejarii hin geenye tiineejar jechuun 13-19 jechuudha. 14 gadi ijoolleen jiran miliyoona 50. Kana ibsuun qabdu amma tiineejar jechuun 13, 14, 16 jedhee tiiniidhaan warra dhumanidha. Amma kana ibsaan deemnu bal'ina amma nuti asitti ilaamaa akkam beektaa akkamitti shawwaduu barbaadda bitaa ijoollee kan waan ta'e gaafatu dubbattu waan ta'e dubbisaa oolla waan ta'eef beekna ofii keenya uumneeyyuu kireet goone barreessaa oolla waan ati dubbattu kanaan hundi isaanaaf haaraa miti ani kubbaa miillaa wajjin wal qabatee haa dubbannuudha baqqalaa eegaleera miti ani kubbaa miillaa wajjin wal qabatee sanumaa isaa jirra bar ani kubbaa miillaa sirrii miti hin jedhu. Akkasa goonu bal'ina. Okay. Tokkoffaa gidduu seenuun maree keenya akka inni hawwataan ta'an isa taasisa. Kanaafuu gidduu seenuu hadhiisnu kan inni as jiru sa'aatii keessan maaneejii gochuu fi waltajjii kana mijeessuudhaaf as jira waan ta'eef kumsaanii qabxii irratti qabachuun kee gaariidha. Barreeffadhu wanta sirrii hin taane gidduutti haasa'e taanaan qabxii qabadhu. Kanaan achi garuu difeendii wal gochuun yeroo keenya nu jalaa dheeressaa deema waan ta'eef kubbaa miillaa warra Awurooppaa ammas kubbaa miillaa qofatu hin taane kan warra Awurooppaa isa jedhu irratti haa xiyyeeffannu. Bal'ina gaaffii kee gaafachuu itti fufi. Masqaloo. Okay. Masqaloo maaliif beektaa? Ammasatu kubbaa miillaa irratti namni ta'ee meeshins godhee sa'aatii 24 gidduutti si'a 20 maxxanseedha. Kun amma nama tokkodha nama abbichayyuu hin beeku.
Dhugaan siin jedhan beeku. Amma kun amma gaaffii asitti ka'uu qabu miti. Halkan keessaa sa'aatii 5 waa yerroodha. Maaliif sooshaal miidiyaa irratti namni yoo faallaa dubbatee maaliif deeggartoonni kubbaa miilaa nama arrabsu jedhe? Anama arrabsee hin beeku. Namni arrabsamuus qabaree namanu. Siigalee